maaliif waa'ee tokkummaa lallabna? Rakkoon keenya guddaan, dhukkubni keenya guddaan, summii guddaan gabrummaadhaaf nu saaxile isa waan ta'eedhaafi. Haqa dhugaa jirtu ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo waan nu hubachuu qabnu, diinonni keenya halagaan kan nu dhahaa ture, kan nu waraanaa ture harka isaatiin miti, harka keenyaan deebisee numaan deebisee nu dhahaa ture. Abadan ammaan booda harka keenyaan deebisnee of hin dhoofnu. Kanaaf iyyuu ummanni keenya tokkoomee filannoo yaadaa qabaatee gara dimokiraasiitti cehee qabsoon keenya abbaa irrummaa diinagdee saba kanaaf fidu